abbaa isaatittu hooda kormi marrachuuni alagaa nun bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa isaatitti maali kormi marrachuuni hinneensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Dhaaboliin Oromoo karaa nagaa falmani hidhaatti guuraman maal taana? Akkaataa nu namnu Nuti maal taana? qawweenaa falmannu. Maal taana? Akkaataa nu namnu Nuti maal taana? qawweenaa falmannu. Waan fala kan abbaa malaa keettoon barcuma iyyaasuu butee goobanaan bakka awwaalchaa dhabee kallachi haqaanuuf kalaa bitamaan akkuma saree yoo dutee booddeen salphina kan sabni adabee maal abdattee irbuu gootaa gantee Eessa baatee eessa baatee yaa warra cubbuu nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa baatee eessa baatee yaa warra horii saba gantee? Dhaamsi gootaa dhufee oohoo'ee bosonaa fi garaa oohoo'ee sirni darbiin kufee oohoo'ee akkamiin si nyaaraa oohoo'ee muka damee muruun oohoo'ee jirma gabbisuufi oohoo'ee jeedala madaqsuun oohoo'ee lukkuu nyaachisuufi oohoo'ee deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Waljabeessaa weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Oromiyaa godhan dachee dhiigaa. Hidhadhu garaa Kaanee maaltu jalqabee dhiisaa. Hidhadhu qawwee Of dhabanii lafti namaan fiigaa. Hidhadhu garaa Yoona lugnatu galee ciisaa. Hidhadhu qawwee Diinqa keetti si hidhuuf deemaa. Hidhadhu garaa Waqti hafaa jala riphee ciisu. Hidhadhu qawwee Dhiigaan tiksi dabaree seenaa. Hidhadhu garaa Diinna abbaaf dhufe ilmoonniisu. Hidhadhu qawwee Hidhadhu garaa Hidhadhu qawwee. Biyya abbaa isaatittu hooda kormi marrachuuni alagaa nun bittu dirqama taate hidhachuuni. Biyya abbaa isaatitti maali kormi marrachuuni hinneensiin diidatti dirqama keenya hidhachuuni. Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Ati yaa abbaa lafaa maa gurgurta qabiyyeessiif maal tafaa? Warri kaayyoo dabsee daboo dabaa dhaqe raqaaf karaa make maal taanu? Akkaataa nu beekna Nuti maal taanu? Biyya keenya eegna. Maal taanu? Akkaataa nu beekna Nuti maal taanu? Biyya keenya eegna. Nuti baramee qaganamne suusiin yoo silmoo guddifachaa keessaan nu gane maqaa nu himachaa yaa warra abbaa hin himanne jaarraa oliif nu dhaabdan addachaa haaloon hin hafu ni baafanna dachaa maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa baatee eessa baatee yaa warra cubbuun nutti maltee? Maal abdattee irbuu gootaa gantee? Eessa baatee eessa baatee yaa warra horii saba gantee? Qarri qara muruu. Taffi Lagan ceetu, fakkeessuun nu furu, abshaala obseetu, wanti teenye teenye taanee fuudhuun ni bee, warri safuun beekne kunjilee nu dhibee. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessa, weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Deebiitti kaasirni mootii gonfoo. Jabeessa, weerartuun hin diigamu kee warra ulfoo. Maraan martoota tapha siyaasa baraa. Hidhadhu garaa. Saba nagaatu gidduu gaagame. Hidhadhu qawwee. Hayyoonni keenya sasumaa wal maraa. Hidhadhu garaa. Ufa hatsee Oromummaa yakkame. Hidhadhu qawwee. Beeljigiin shakashakii yaasii. Hidhadhu garaa. Kee keerratti abbaa taataa. Hidhadhu qawwee. Gumaa hin nyaatini, gumaa baasii. Hidhadhu garaa. Warri kalee arras mataa baataa. Hidhadhu qawwee. Hidhadhu garaa. Hidhadhu qawwee.